إجل كبنا الحمد لله رب ما فارفنا لك الحمد ربي تيتي موتماني قجاء الراقهم فدخن كيتيني صلوات ربه وسلامه عليه إرقما عالما موتي الدنيا قوتو نقيا رحمني إرها جراتو أر ربي النباسا ميني ولا ليسا ودي فدقاتس أنسن أديسا هنكجة نروبة بقجيتو مجيركا أكسي جلن دبري أتس جلك أبدو ميكا وات جنريشن شيت yaada garaa qabdus anumarratti dhiisi yaada garaa qabdus anumarratti dhiisi akka jirtu bicha laayikiin nagarsiisi maal akkan godhummoo mee na hubachiisa isinin kofalchiisa moo isinin boochisa na dhibde yaa akkamin isin godhe ni kofaltamoo ni boochande akkami fi jirtan warri gubbaa kuni haraamii beekaaga asirra rafuuni gaggeessitoota keenya ashtii warra sagalee leencaa ummata kana gaa shayxaanaat itti dhufaamee takka nurraa itti didicha takbiirtaa ta'an saniin itti qacaca irraa nurraa kaasanii itti barbaadan. Beeni jirra ja'a laayikii tuttuqa yookaan warra jalaa kana gaa ol baafnaa isin duraa maqa akkam jirra jirtu ummata fannaana baga arra geessan ummata banaana gammadaa qoqqofla fataafirraa ja'a warra nu keessa dhaabbatu kanaanis meeqa ta'aa ja'a. fuulaan nu bareeda nuttiin dabbaramina maammadoonis gammadi fataaji gaatis aamina shit walitti sissika nuttiin humnaayina garuu jikeessa laaltanii waliin taqqasina warri moggaa jirtan kunis mee fataaja qujjaa tattaa bishaan itti naqa itti nurraa facaasame wa'aan ustaaz Khadiir kana abbaa nama hundaa baga arraan geesse leenca iyya barbada ustaaz Khadiir hin badinga hamaan kee haa badu umrii nu dheeradhu ati duraanuun baddu ustaaz Khadiir leenca fakkii namaa mi'aawaa bareedaa kan afaan isaa dammaa kadeemsa bareedu kan dhaabbina ulee nama sammuun guddaa ilma abbaan coolle ilma haati hayyuu qoraaftee guddifte hancufa isiidha sammuurratti tufte yaa mucaa mi'aawaa dhiira ammayyaawaa nama gatii qaalii dammarra mi'aawaa nama qaruuteedha ustaaz Khadiiriif ta'uun beekama dhiirummaan dhugaa isa fakkeeffama diinii duniyaadhaan isa haa bareechu amrii daddabdallee isaaf haa qajeelchu يا أستاذ خدير خيا مي سكيكا جمدا قفلا بريدا سسيكا بشاشة غربادا خان تقام فيلمي أخلاقني بريدي تلفمي وممي سيكن سيل كان كيتي جيانا فكاتا فولا كان كيترا جمجو ملتا قيو سيكو ملي هم تونا من قبدو هاسا وخيخيزا قفلا تبن نبدو مجاجة جسا حلالا أرقاو خان قوسا نسا نمت مياو أكنا سنجان براتوني يا أستاذي يا نور أيامي ويا ربيع العلم في أحلامي بك ابتدأ الدرب مشركا ومضيا وبك صار العلم أجبل أنغامي علمتني أن الطريق صبر وأن النور يأتي بعد ظلامي غرست في قلبي أجمل حلم وسقيته حبا بغير ملالي كم كنت لي أما وروحا حنونا تحتويني في الليل وفي الزحام إذا تعبت كنت صوت أملي وإذا ضعت أنت دليل أقدامي صبرت علي وقلبك واسع كالسماء في صفي وفي سلامي يا منبع الخير يا بحر علم يا لولة تسكن في أيامي سأبقى أذكرك في كل خطوة وأحمل فضلك فوق أعلامي فإن سألوني عن سر نجاحي قلت أستاذي سر إلهامي جزاك ربي خيرا ورحمة وجعل الفردوس دار مقامك يا أستاذ خديري أستاذ خديري لين قمدي الخيء كنو جتشخنا قود إساني خاي يا زهرات العلم في بستاننا يا نور درب أشرقت أزماننا أنتن فخر القلب والعنوانه وبكن يسمو المجد والإحسان تسعين نحو العلم دون تراجع وكأنكن للعلا عنوان في كل حرف منكن حكاية تروى ويزهر حولها الإيمان أخلاقكن كالنجوم تألقا وبصبركن يكتب التبيان يا من رفعتن الرؤوس بعلمكن وبكن يبنى المجد والعرفان فامضين نحو الحلم دون تردد فالعلم بحر دربه أمان شيت تقلين جرى أمت سقالين جرى أستاذنا أمان نرد ولا جرسانو الله أكبر نجرت ما الله أكبر ميدام سخيجة خانا أمنا ميدام سخيجة خانا رارك فدا أمة فنانا اللي تيتي دي فدو جيفتي تيتي فدونغو سرك كبه خجبا ستي مي ستين كاسو سنجيغو فلو اللي نانغودي نا آدي تيتي دي فدو دوغان ستي مدنو فلكتنا هو بدو Teetuna dinqisiifadhu adde goggogiin teetuna dinqisiifadhu yoo feete na jibbi abbati sitti himuun dhiisu gaa'ani dhugaa rabbi abbaa fedhen raggaxaan maaltu naa dhaba gabbeetin deema boo wayin qaadhimaas keessaa qaba shiit
ustaaza harka darbitee gaafa xarraq jette samii bahaa jettee amiira bilookte akkanuma deddeemta ganaa fireena malee saahibni kan kee maraataadhaa fi ijoollee mataadhaan fikkee isee kofoo salaalee ijaan gurran qabdu akkanuma deddeemta malee tokko sin jaalatu maraataa yoo ta'e malee watta generation nama garii jira ustaazan dhagahu markaza jijjiira bakka takkan taa'u asitti huruufa achitti quraana qara'u osuma deddeemuu quraana bakkaan gahu eebbiti dhiyaannaan liifti sallallata markaza duwwaa dhaqee achitti qubata afaan mi'eeffatee dubbii tottolfata ustaazni gammadee amiira godhata nama jabaan dhufe jee qalbiidhaan abdata marii markazallee isiidhaan mariyata osuma bubbultuu eebbiti dhiyaata amma shoshorroytee liiftii gubbaan qaarti ustaazni teegistii barreeysa itti samii gubbaa teessee gubbaa gaddaawwatti ammas markaza biraa achitti ol daddarbaa ijoolleen naa utaala seetii ol daddarbaa ijoolleen naa utaala seetii beekumsa hin qabu hundi kennaateeti shayxaanaaf nafsiyyaan rabbii kiyya mooti natti hasaasanii abdii fawwii sobaa anatti fidanii fibriidhaa fi ujuba akkanan kasaarree abdiin sirraa qaba halqii tantee keessaa anaatu dadhaba akkasii waliinuu badii guddoon qaba akkasii waliinuu badii baay'een qaba. Allahu Akbar. Obboleeyyan kan koo yaa jammaa shabaabaa akka aadaa kootii arraas wahiin qabaa barattuu ustaad Arab Aliyyii dubartii ajiibaa amiira sadaffaa uktii too habiibaa isiituun nawaamee daarul hidaayatti akkasittiin dhufee argame asitti hangaaniin xumuruu anuu hin turuuti qaamaa qalbii guutuu na hordofaa marti qaamaa qalbii guutuu na hordofaa marti. naan jettee habiibaan bar dubbii ajiibaa sagaleen ni jiraame. Allahu Akbar. Jidduutti yeroon dhaabbadhe yoo Allahu Akbar jechuu baattan shabakaan na darbee je qalbiin kana biraa na qotte saniin na gargaara jedhaa kun Allahu Akbar. Abshir habibi. Ya subhan. naan jettee habiibaan bar dubbii ajiibaa naan jettee habiibaan bar dubbii ajiibaa markazni daarul hidaayaa budii guddaa qabaa ustaaz Hafiz Abdallaa barsiisaan isaanii roozii Khadiir tanaaf zawjiidha tahanii irraa hin barattu jaartiin nama kaanii gaafa nu ijoolleedha akkana Akana jedhanii Allahu Akbar. Zawjiidha. garuu naaf raajiidha ani tan isaanii abbaan mana isii barsiisanii kunoo ammaan tanaa qur'aana buusanii naaf kottu naan jettee eebbisaa isaanii akkasittiin dhufee argame ikhwaanii akkasittiin dhufee duuba maal jettanii. Akkanan jettu Allahu Akbar. Ustaaz Hafiz Abdallaa baganaaf gammaddee bagasiif buutee rabbiin wanta ati yaadde harkattee rabbiirraa waan qalbiin barbaadde gaafa duraan gaffaa duraan hedduu kan wallaalaa haadde bagadiin facaaftee habiibii koo aadde roozii tantee warqii haadha ilmaan keetii bagadiin barsiiftee bu'aa dachaadhaati bagadiin barsiiftee bu'aa dachaadhaati. Silaa dachiin gaariin mayitii gaarumaa. Allahu Akbar. Silaas dachiin gaariin mayrisii gaaruma ustaaz Hafiz Abdallaa baay'ee galatooma tani qaraasiftee niitii teeti je'ee rabbiin sirraan mulquu tan ba'atte ga'ee daddabalee ammaas habiibii siif ta'ee si haa godhuu rabbiin ummata milkaa'ee si haa godhuu rabbiin ummata milkaa'ee. Mabruuk roozii keenya eebbifamtuu arraa. Mabruuk roozii teenya eebbifamtuu arraa baganuu fudhattee tan milkiidhaa taaraa kan rabbii hayyameef biqilli saaraa qalbiin gaarii yaadduu guyyumarraan haaraa gonfachaadhaa deemtii milkiin dhumne waaraa asii osoon tahiin nama baraa faaraa kan sooshaal miidiyaa godhatee haraaraa nagaa wacaa buluu kan hin arkanne humaarraa ati rabbiin kan kee barsiif tolchee carraa ustaaza siif godhee roozii abbaa warraa abbaa ilmaan keetii kan waa bartuu irraa
Rabbiin abbaa fedheef iddoo guddaa qabaa qabaataadha inni dandeettiinis jabaa bagaa itti geessee gaafateetii eeybaa tansiin jettu roozii uktii tee habiibaa tansiin jettu roozii uktii tee habiibaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roozaa barri ati nuuf fakkeenya dansaadha. Roozaa ati barnuu fakkeenya dansaadha. Markaza keetiifis taate akka haadha. Utubduu markazaa si tahee jabaate tasgabbii hamiilee Ustaaz Haafis Abdallaati osoo kennuu baatte tasgabbiin dhabamnaan dubbiin akka taate silaa gareen tunuu durduri facaate warri barattanis ulfaadhaa abbaate Ustaaza isiidha shamarrummaan takka yoo heerumte kaate gareen martiin jirtu achi buutee taate aboo itti dhiisi bar dalagaa faate warra je'ee sobaan bar maqaan nyaate Allahu Akbar. akka cubbaa jiran hojii ragaa baate sanyii sumayyaati tan ummunaa Aashaa galatoomaa martuu urjuuwwan bashaasha gurra hin kenninaaf ijoollee bushaasha tan isiniin jettu ergaa ajaa'ibaa ispoonsara arraa ammallee habiibaa ispoonsara tiyya ammallee habiibaa. Akkana Allahu Akbar. Qur'aanaa qara'aaf kan dhageeffatulleen gammadee mirqaanee harkatu hamilee jecha isaan darban hallayyaa bililee jecha duraa duubaan baadhilli yoomillee isa facaasuudhaaf humaa ittiin mallee heera qaceeltumaa abdii nama jaame baawuzaa qaceelloo nama badiin dhaame kan nama amanee hojjete waan gaarii ni milkooyte je'ee kennuu fi abshirii nama rabbi itti jiru sharri dinniina kennee fi ju'uun irraa gorii isa sanbuufteetii naaf gammadii uktii qur'aanumaa waliin ganas godhii turtii hanga dursaa caalaa jabaaduu sirritti irraa nuuf baradhu abbaa ilmaa keetii tokkummaa jaalalaan humna takka tahuu warra wal jaalatu hani waliif nahu isin haa taasisuu dandayaanisuma waliin aalii tahaa borullee qiyaamaa walaloomtoo arraaf kunoo haganuma na waliin turuudhaaf ilaa hanga amma obboleeyyan kan koo baay'ee galatooma yooniif na mufattan naaf godhaa dhiifama dogoggoran dhabuu silaas ilmi namaa maalayyaa anafaa gurbaa keeysan jaamaa dogoggoran dhabuu silaas ilmi namaa maalayyaa anafaa gurbaa keeysan jaamaa. Assalaamu alaikum.